ufamne yotti simbarre sanis kan tase hin ufamne yotti simbarre sanis kan tase hin ufamne ga gadi antuma miti simbaratu kenya carraan nu qaqqabe kan baroota kenya ha hayyota gurguddoo warreen qabsoota barreessitoota fi goota artistoota irrangaleef tabba bu'aa bahii hedduu asisiga an kaasaa bontoota keetu asisiga an kaasaa bontoota keetu ja dadamtee jiraata gootota keetiin addunyaa fi boodaa wa'umti kee kuni ka kaleessee to'is kinoo har'as jirra maqballeessi duraa ofirraa haqneerra maqballeessi duraa ofirraa haqneerra lamuusittiin deebitu hawaasi kaleessaa waadaallee siibseennaa silleettan aarsa maalummaa wantoota dhimmoota dhokate kan kaleessaa far'aa guddina dhorkate nufi malee teenyee sin barannaa hunda qabeenya dhokatee wantoota gurguddaa oollee bulleessi yaannaa seenaan deeggaramne oromummaa keenyaan lafa dhiinnee boonne oromummaa keenyaan lafa dhiinnee boonne ortee qarabaastaa hayyoota oomishte siniyoo gargaaramnes dhoksaa hedduu baaste raajii meesiif raajnaa isa baru dhufu dhiibbaan duraa sunii lammata hin deebi'u dhiibbaan duraa sunii lammata hin deebi'u sardamtee ariifattee fiigdee oromiyaarraa miidiyaa mul'attee ceete biyya hambaarraa tolin tolchitee ija jabaalleerra ittiin qoqqoorannee seenaas baranneerra ukkaamamnee turree afaanni hukkate seenaan dabee ture sumaan sisirroofte waaqni suuf nufaa dagaagsu kun mul'ata keenya ol jedhu mul'adhu dhaali lafa keenya ol jedhi mul'adhu dhaali lafa keenya xaxaa adeemtaa addunyaa maratti abashaaf faranjii sumarraa baratti yaratee hin dhaga'inii gurri keenya siichi haa burraaqu beekumsi dhuunfatee waltajjii haa burraaqu beekumsi dhuunfatee waltajjii waan na dhaggeeffataniif galatooma. Baay'ee galatooma jechuu barbaadnaa takka naa galatti fedhara deebi'aati. Akkuni dhuguma akkuma isaan jedhanitti qabsoo meeqaan afaan dhufedha. Oosaanis beektonni keenya warri oosaa keessa turan warri oosaa keessa jiran warri